Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakaatu. Warra nyaata kanaan qabadhee isinii dhufe nu wajjin hordofa. Warra nyaata isiniif qabadhee dhufe kunoo kana ma agartan kana foon wanni ittiin naqee jira, matbasha naqee foon akkanatti hanga bishaan fixatutti foon akkanatti kaayuu qabdanii hanga bishaan fixatee goggogutti. Eegee inni bishaan fixatee akkana goggogee booda shunkurtii akkanatti itti naqxan. Shunkurtaa gizee itti naqxan isaa fi shunkurtaa akkuma amma agaraa jirtan kanatti shunkurtaa fi isa walitti laayixan. Eega shunkurtaa fi isaas akkasuma waliin hanga xiqqoo shunkurtaanis karaa mana diiminaa achi garagaltu akkanumatti ilaaltanii jechuudha. Diimeessitan shunkurtaa fi isa. Gizee isaa fi shunkurtaan akkana isin agaraa jirtanii wal fudhattee wal seentee akkanatti karaa goggoginaa achi dabarte, hono akkuma agaraa jirtanitti amma shunkurtaan karaa goggoginaa garagalaa jirti. Inshaallah bishaan fixattee jechuudha. Gizee akkana bishaan fixattee booda, hono akkuma agartan kana bishaan fixatte, zeetatti naqanna. Zeetatti naqnee amma zeetaa fi shunkurtaa fi foon daakii walitti ahoyne jechuudha. Gizee akkuma agaraa jirtanitti walitti ahoyne boodatti diimaattuu xiqqoo diimaachuu qabdii laazima jechuudha. Shunkurtii fi foonii fi salliinni walitti akkana diimaachuu qaba. Walaa nyaata haalaan namatti tolu sabla godhamu manuma keessatti godhatta. Insha Allah biiznillah, alhamdulillah, akkuma agaraa jirtan kanatti hono shunkurtii fi foon walitti makamee jira. Akkanuma waliin lallaayixa. Hanga bishaan xiqqootti naqxa. Naannoo foon bilchaachuu waan qabu jecha bishaan xiqqoo akkanatti itti naqa. Gizee akkana bishaan xiqqootti naqe booda ni ammallee numaan akaawa hanga isiin diimaattee goggoyduu jechuun. Gizee isiin akkana diimaattee, hono akkuma agaraa jirtanii diimaattee booda shunkurtii adii yookiin qullubbii itti naqxa. Akkuma agaraa jirtan qullubbii fi isii akkana waliin eegas booda wal ammallee wal keessa hanga seentu jechuu, qullubbii fi shunkurtaa fi foon jechuudha. Akkanuma waliin akooyta. Foon kun foon daakiitii jechuu, anniin daakee laha mafruumi. Akkana gizee daayitee daayitee booda, inshaallah, gizee kanatti akooytee akooyte booda akkuma isin agaraa jirtan kanatti isiniif diimaata. Gizee akkanatti isiniif diimaate booda qaccee habbaa hanguma qabdan itti darbitan, qaccee jechuudha. Qaccee mataa irraa muru ani akkanumatti itti darbee qaccee jechuudha. Akkanumatti itti darbee eegas booda illee gizee akkana qaccee isallee walii gara gaggalchite booda barbaree diimtuu itti naquu qabda. Barbaree diimtuu gizee akkanatti itti naqxe, amma barbaree diimtuu fi isa kana wal keessa naqxee wal nyaachifta. Hanga inni wal fudhatu takkatti jechuudha. Akkanatti wal keessa laayixee wal fudhachiistee, eega wal fudhachiistee inni wal seenee wal qabate booda timaantim jechuudha. Timaantim maashina daayitee timaantim akkuma garaa jirtutti itti naqxa jechuudha. Timaantim daakamee jiru itti naqxa. Waggaa akkana timaantim itti naqxee timaantimii fi isa meeshaa isaa guutuu akkanatti waliin gara gaggalchita. Ammallee hanga wal fudhatu timaantimii fi foonii fi shunkurtaa fi qullubbiin jechuu akkanumatti waliin laaquu qabda. Hogguu akkana waliin laayitee akkuma agartanitti taq jechuu jira. Timaaqassaa malaaqaa lamaan fayyadama. Namayyuu hanga fedhe itti godhuu danda'a. Garuu malaaqa lamaan fayyadama. Timaaqassaa malaaqaa lamaan itti naqee, timaaqassaa malaaqaa lama gizeen itti naqe, akkuma isin agaraa jirtanitti maajii, maajillee ani habba takkaan itti darba maajii jechuudha. Maajii habba takkeetti tanaan itti godhe. Oggaa maajii jechuun maraqa lukkuu namoonni beektan jeetii yaada. Maajii tana akkanatti itti darbe. Oggaa maajii tanaa wajji darbee akkana waliin laaqe, waaw, akkuma isinuu agaraa jirtan kana isiniif tahaa jechuu. Gizima akkana waliin taq taq jee booda hawaaja, hawaaja garagaraa namuu hawaaja kanuma qabu fayyadamuu dandeessa. Waan kana qabuuf hawaaja kanaan itti fayyadama. Hawaaja kanaas ittiin naqa. Hawaajni kunillee idaamaati ittiin naqa. Ammallee maashaallah Inshaallah daruurii miti, kanuma qabdu hawaasni mircaan feesisu, filannoon feesisu, kanumaati qabdumatti naqxa. Akkasuma kammoonallee fi filfila aswada, filfila gurraacha jechuudha. Filfila gurraacha itti naqxa. Gizee akkana waliin itti naqxe booda akkana waliin akoyta. Ogaa akkana waliin akoyte akkuma agaraa jirtu kana fakkaataa jechuu taqtaqsiif jee akkuma ati agaraa jirtu kana isin agaraa jirtan kana isiniif taha. Soogiddellee akkanumattiin itti naqa. Soogidda hanguma dhadhamtee ilaaltee hanguma sii gahutti, garuu malaaqa takkaan itti fayyadamee soogidda. Malaaqaa takka gizee soogiddatti naqxee akkanatti itti waliin laayitee booda akka agaraa jirtu kana siif fakkaata. Maashaallah. Eegas booda bishaan itti naqxa. Ammallee akka foon siif bilchaatu inni kun hundinuu suugoo nagayaa tahee walitti bilchaatuuf jechuudha. Namuu akkanumatti beektan jeetii yaada jechuu namuu akka akka godhaa suniif waraabee viidiyoo kana akka isinitti tolu abdiin qaba. Akkana kunoo eega wal fudhatee booda inshaallah ammallee kana xumureetiin jira, achiin kaaya amma keessaa hin baha, kana fixeetiin jira. Dinnichaa fuudheetiin amma akkuma isin agartaa jirtan kanattiin dinnichaa salliixan naqee, dinnichaa salliixan naqee, dinnichaan shiila. Amma dinnichaan shiila. Dinnichaan gizee shiilee bilchaatee booda dinnichaa hanga xiqqoo bilchaatu akkuma dinnichaa shibshiitti xiqqoo bilcheessuu qabda. Naglii gizee goote booda dinnichaa kun akkuma agaraa jirtan kana keessaa hin guure. Dinnichaa akkanumattiin keessaa guuree xumure. Gizeen dinnichaa kana keessaa guure booda cinaan mininjaal namoonni beektan jeetii yaada. Mininjaalaan itti guura. Mininjaala namoonni beekna. Mininjaala eegaan itti guure mininjaalaas niin shiila salliixumatti jechuudha. Gizeen hanga inni diimaatu niin eega. Gizeen inni diimaateen keessaa guura. Kun bilchaachaa jira, mininjaal bilchaachaa jira akkuma agartan kana. Maashaallah, diimaatee amma keessaa hin guura mininjaalallee. Akkuma isin agaraa jirtan kanatti mininjaalallee keessaa guuree amma jechuudha xumureetiin jira mininjaalaas. Amma siiniyaan as fudhadha. Siiniyaa akkanattiin as baafadha. Dinnichaan jalatti tartiibaan kaaya. Akkuma isin agaraa jirtanitti murna murnaan kaaya dinnichaa amma shiilee kanaa jechuudha. Dinnichaa hoggaa murna murnatti akkana kaayee tartiibatti mininjaalallee akkanumatti gubbarratti godha. Mininjaala akkana gubbarratti godha. Gizee mininjaala akkana gubbaa godhe amma suugoo reefu godhee achi haadhe kana asiin fuudha. Suugoo tanaan itti naquu qaba. Suugoo tana itti gubbatti naqa. Suugoo reefuun tanaa godhee achi haadhe tanaan gubban naqa. Akkuma isin agaraa jirtan kanattiin suugoo irra naqa dinnichaa fi mininjaala gubbarratti. Gizeen suugoo akkana gubban naqee kun akkuma isin agaraa jirtan kana fakkaata. Suugoo gizeen gubban naqee, maashaallah, bismillah, akkana fakkaata gizee isa gubbarra naqee jechuudha. Gizeen akkana gubban naqee ammallee dinnichaa biraatiin xabaqa biraa godhuuf jechuu wal gubbaa godhuuf dinnichaa biraatiin gubbarra godha. Gizeen dinnichaa gubbaa biraa gubbarratti ni ta'a. Xabaqa lama godhuu fi xabaqa tokkollee fayyadamuu ni dandeessa. Lamaan godhee waan hedduu godhe jecha. Akkanumatti fuutee ammallee dinnichaa fi mininjaala akkuma reefu sanitti gubba guurta. Amma gizee mininjaalaa fi isa gubba goote booda suugoo kana gubban naqxa. Alhamdulillah, khalaas, xumureetiin jira kana. Amma waan gubban naquun itti godhuu qaba. Wanni inni gubba godhu dishxaa habbaa takkaa fi dishxaa habba takka, jubna kiirii habbaa sadii, jubna kiirii habbaa sadii, akkasumatti maayinees malaaqaa takka, maayinees malaaqaa takka, jubna malaaqaa takka, ammallee jubna saahal jechuudha malaaqaa takkaan itti fayyadame. Akkuma isin agaraa jirtan kanattiin waliin laaqee yoo jiraatte zabaadii malaaqaa takka itti naqxee akkasii waliin dha'uu ni dandeessa. Yoo feete zabaadii garuu fayyadamu, hanguma kanaan fayyadamaa jechuudha. Akkana walit dhaheetiin gizee walit dhahee dhahee akkuma isin agaraa jirtan kanatti, maashaallah. Walit dhahee gubbarrattiin godha. Amma waan walit dhahee kana hunda dishxaa fi jumnaa fi hunda waan waliin naqe kana kunoo amma asiin fudhadha. Waan duraan walirra kaayee jiru amma kana gubbarratti naquun qaba. Waan amma walit dhahee kana gizeen gubbarra naqu kunoo akkuma isin agaraa jirtan kana gubbarrattiin akkanatti naqa. Gizeen gubbaan naqee gubbaan diba, gubbaan diddiba. Akkuma isin agartan kanattiin itti naqee gubbaa diba. Maashaallah, kunoo akkuma isin agaraa jirtan kana siiniyaa ajaa'ibaa taha. Wallaahi hedduu takka mi'aawa, hedduu takka nama an nyaataan jaaladhu keessa kana jeetii yaada. Akka ajaa'ibaatti mi'aawa. Kunoo siiniyaan tiyya tana fakkaatti inshaallah. Maashaallah, bismillah. Wallaahi nyaata hedduu hedduu filatamaadha. Hedduullee akkasuma namatti tola, qaama namaatiif illee bareedaadha. Kunoo gaa daawwattoota kiyyaa kana fakkaata. Koomentii jalatti nyaata feetan hunda na filachuu ni dandeessan. Amma jumnaa biizaatiin gubbarra naqe. Jumnaa biizaa namoonni beektan jeetii yaada. Akka beektanillee abdiin qaba. Biizaa jumnaa biizaatiin akkana gubbarra nannaqe. Eegas boodallee mininjaal ciree akaawee akkasumatti jechuudha. Fi kaaroot fi dinnichaa ziinaa yookiin shaklii itti tolchuuf akkanattiin gubbarra godhe. Akkuma isin agaraa jirtan kanatti kunoo maashaallah. Amma gizeen kana hunda gubbarra godhee fixee booda wanni hafee takka hin jiru, furuna naquu malee. Akkuma isin agartan kana akkana fakkaata. Gubbaa amma akhira jumnaa biizaa jalattiin godhe. Gubbarra akkamatti ziinaatti godhuuf dinnichaa fi mininjaalaa fi waan kana itti fayyadamee isinin jaa. Kunoo maashaallah akkana fakkaata. Hedduu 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 sakka namatti tola. Waaw, wallaahi akkitti mi'aawu. Inshaallah mana keessanii godhattanii arguu dandeessan. Kaniin ammallee gubbar naqaa jiru firfir ruumii jedhaniini barbaroon qaccee gurguddoo san jechuudha. Akkasittiin gubbarra naqee furunaan naqa. Amma akkuma isin agaraa jirtani furuna naqee. Waa kuno furuna keessaa illee as baase. Kana fakkaata nyaanni har'a ani isinii hojjedhe. Hordoftoota kiyya, nyaata kana yoo gootanii isinitti tole, ammallee kanuma akkanaa insha Allah xariiqaan kanuma fakkaattu isiniifin hojjedha yoo rabbi jee, insha Allah beezinillah. Yoo isinitti tole nyaanni kun koomantii jalatti barreessaa. Yoo biraa kan jaalattan jiraates anaaf naaf hima, isiniifin hojjedhaan isinii jaa. Turtii gaarii hangaan nyaata biraa qabadhee isinit dhiyaadhu. Asalaamu alaikum warahmatullaahi wabarakaatu.